Shamaa harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota maatii seenaa weelii, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qabaa. Isin akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Akka nagaa fayyaa taatan abdii waaqarraa qabaa. Walirraa babbannee ragaa miidiyaa irraa dhiifama guddaa. Waaqayyo gara yuutuubitti nana araarsu, isinillee kan nanaaf godhaa. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko na dabbaraa ture, na jibbisiisaa ture. Mana koo irrattis ta'e mana namaa irrattis keellasii wayii ta'aan ture isiniin jedhaa. Hamma Museen ishaan keessan ga kushiinaa ishee qabattee zaccatti isin dhufteetti zaccin isiniin jedheen bara. Nyaata quba wajjin nama nyaachisu tokko isinii fideen dhufe egaa. Jirtu isin fayyaa keessanii? Baga jiraattan isiniin jedha. Akkuma beekamu egaa nyaata nuti har'a qabannee dhufnee shunkurtii amma baay'ina nama keessanidha. Yoo barbaaddan shunkurtii firee 2. Yoo barbaaddan immoo 4, 5, 6 gochuu dandeessu. Akka baay'ina nama keessanitti, ani qophaa koo waan ta'eefidha. Lama qopheeffadhee, tomaatoo kollee akkuma kana lama qopheeffadhee, qophaa koo waan ta'eef jechuudha. Kuni firfiriidha, akka seena shanan jechuu dandeessu akkatti ilaaltanii miti. Wow, seenitti ilaalaa akkaataan akkaataa shunkurtii ishee እኮ ይገርማል፣ ይገርማል፣ ይደንቃል። እውነት የታባቱ abbaan abbaa yoo አደነቀ malee hin ta'u guys. Shunkurtii keenya akka kanaatti kattafnee eega bulleeffannee booddee tomaatimii keenyas gosuma kanaan kukkutannan siniin jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf maqaa nyaata kanaan beeku, garuu yeroo darbe argee baay'ee na hojjedhinaan immoo baay'ee amman hawwisaa natti mi'aa'ee jechuudha. Shunkurtii koo bukkeetti irra kaawwadheera. Sana booda immoo timaatimii koo kittif kittif gochaan jira, kittif kittif. Nyaata kana dhugaa dubbachuuf intinaarraan arge, yaani TikTok irratti moo YouTube irratti na argee, viidiyoo gabaabduu tokko baay'ee na hawwisiise gaaficha. Innaan mana hojjedhe kaa seenatti waan argite qabachuun gadhiistu. Qabatteen gadhiistu jechuudha malee. Anna gaga'ina harkaa badee bannaataachuu moodii koo janna nyaateedheen. Wa'inee wa'inee haadha manaa wiili. Achi akka kanaatti eega kittaf kittaf goonee bulleeffanne booddee jechuudha. Shunkurtiin keenya bukkee irratti nuuf bishaachaa jira, uummata qashtii. Diqiqqi goonee bulleeffanna timaatimii keenya. Sana booddee egaa shunkurtii keenyatti deebinaa. Eega isheen bishaan akkasitti bishaan ishee fixatte booda zayititti godha. Miskiin shunkurtiin koo xiqqishuudha. Ana bichaa waan ta'eef dabar. Zayitii akka kanaatti godha. Zayitii baay'een hin ta'u. Because seenaa dabbaa seetta nama muda biliin baase dabbaa taabbaatu. Sintu jedhe egaa waan hin godha re'an. Osoo hin qabaatiin adabbanaan jettanii amma ammoo nan baase jechuudha. Kanaaf zayitii xiqqeessee hin godha. Zayitii koo, shunkurtii koo akka kanaatti eeggan bisheeffadhee booddee barbaree kana immoo hin guba. Dhugaa dubbachuudhaaf manumatti barbaree hawwee qopheeffadhe malee isa biyya keenyaa miti, garuu akkuma biyya keenyaatti kororimaan qabu malee jinjabila, shunkurtii adiidhaan shunkurtii diimaa godheen dallasee mandaake isgaabeerii ergasitti hin dabaletti ishee barbaree koo achi shunkurtii adiif jinjibila zacittiin godhee zaccidha zacci. Sana booda akkatti ishee mix mix itti bishaattee timaatimii zacci. Intinaan ishee adeemsa ishee adeemsa firfiriyyeedha. Garuu ani immoo firfiriyyeen godhu, firfiriyyee yeroo biraan godhadha. Shunkurtii keenyaaf timaatimii keenya akka kanatti wal nyaachisnee mix mix erga goonee booddee asitti buuphaa kana qabna. Buuphaan kun immoo buuphaa laafaadha jettu, gaggaafan kash godhu wayyuu seenaa qalsadhee sirratti dhangala'a naan jechuu dandeessu. Kan bishaateedhaan gubayyuu na gubaa harka koo. Kan bishaateedha. Kana akka kanaatti irraati qola isaa shalqaq shalqaq yookaan falqaq falqaq goona. Isin baay'ee godhachuu dandeessu. Anseen ishee qophaa waan hin ta'eefidha. Bukkeetti shunkurtii godhaadhaan jiraan gubattee malee. Achi xiqqoo ishee bishaan laqlaq laqlaq godhee. Akkamiin godha beektu? Gaama circle circleiin kukkuta yookaan geengoo geengoon kukkuta jechuudha. Intinaa kana buphaa yookaan hanqaaquu yookaan egg yookaan beel itti aramne afaan afur hin danda'a. Gosa kanaan akka yeroon kukkutu circle circle godhee achi qaaraa koollee gorod gorod goota baate, gorod gorod kittif kittif godhee sana booda suugoo bishaate sanatti naqee mix godha gaa. Gartanii bishaatti itti xibbisatte akka isheen urgooftu too agartanii. Eeggan nyaadhee kee jechuudha, maafin xiqqeesseen jedhe. Sun baay'ee godheera taa'ee jedhe. Achi mix mix gootu, amma ishee wal dhugdutti shunkurtii sunii fi hanqaaquun sun wal nyaatinsa godha, wal nyaatinsa godha. Dhuga dubbachuudhaaf qallaaleen minyaawu bagana hojjedhee argee waa mokkoruun ukkoo gaariidha jechuun buuphaa cabsineetu inqulaal firfiriisaa goona malee, yaani akka kanaatti hojjedheen beeku. Ani harooman hojjedhe, sorry naan jedha malee isin hin beeku garuu. Asitti immoo biddeen tosheera, biddeen kana dheengaddaan toshee guyyaa 3 buleera. Garuu baay'ee bareeda, baay'ee laafa habishii qaba waan ta'eef. Akkas goota gaa, enjoy itti akkasittiin agartanii wayi seeniitti kan si fudhe si haffasee bar si haffaseen jedheen. Ilaala, akkasittiin zacci goota gaa, filfilii kee immoo yookaan qaaraa kee qammasee ilaala qo'amee sinuma duratti. Yummy! Baay'ee mi'aa dhugaa dubbachuudhaa fi mokoraa laalaa isinillee baay'ee tokko das nama jedha. Baay'ee isinin jaaladha. Seena raadee asheeta basalgaa.